Fidii sii dhiqaa siin jedhe as keessa kaa'e. Manaa kiyya sirraa dhiquu barbaade bakka haadha luka. Xurii nan qabu achi deemna. Haadha luka sirraa dhiqama. Ani dhiqaa dhiyeessina kamna irraa dhiquu adda dhiqadhee dhufee bitan. Sii qopheessee bar sirraa dhiquuf kan qopheesse. Dhiqadhu waan bitaa. Ee dhiqatta maal godhu humna si dhiqachiisuu hin danda'u ani kaa'e as keessa gadi as kaa'ee rakkoon qabu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota Wabii Tube, akkam nagaa jirtu? Kaameeraa bal'ataa keessa jira. Sirriidha. Sirriidha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtu? Fayyaa keessan irraa bareedina. Baay'ee. Bom bom shakka bom. Ta'e bakka. Ta'e. Hona. Har'a cidhaan qabaa waan isin ajaa'ibu jechuudha. Cidha qabaa. Eessanaan jechuudha. Nu wajjin deemu. Maammaduuchi. Kottaa waliin deemna. Micciirraa, shakaka, marqa nyaannee deemna amma. Yaa maali? Egaa kunoo akkuma argitanii zannaxaan jira. Shuushiifachaan jira. Kana wajjin uffata maali? Kana wajjin kun kana wajjin ምን ችግር አለው? እኔ አዲስ ስታይል ፈጥር ክሬት ማድረግ ምን ግዴታ በሸሚዝ መሆን አለበት? እስቲ waan haaraa wayii immoo haa yaaddu haa shaakalu. Amma akka kanatti yeroo ani yeroo baay'ee irra deddeebiin uffadhee maal maal namni biraa hin uffata baay'ee አይደለም እንዴ? ኧረ ምንም ልበስ። Hundi isaanii bir jedhanii dhufanii ni uffatu jechuudha. Odaan akka kanaatti uffadhee public figure ta'ee sirriitti beekamaa akkasii yoo ta'u jechuudha. Maatti. በሉ እንጂ በሉ እንጂ በሉ እንጂ በሉ እንጂ በሉ እንጂ በሉ እንጂ ልቤን ይዞት ሄደ ከደጅ። በሉ እንጂ በሉ እንጂ በሉ እንጂ በሉ እንጂ በሉ እንጂ በሉ እንጂ ልቤን ይዞ ሄደ ከደጅ። ሁሉ ሄደ brother ኦች fuudha ሄደ baay'ee miizeen qabu eenyuun akka fuudhu isinis hin beektanii anis baay'ee hin beeku laagabaadha. እሰይ ለገበ ምንድን ነው የምትጃጀለው? አደራችሁ fuudhu ሄደ ቁልፊና ቁልፉን lafa galche ህዝብ ሆይ ልቤን ይዞት ሄደች ከደጅ እንጂ በጣም ትግባባለህ። Maal inni kun? Maal rakkisa? Double ነው አንተ double face. ኧረ እባክህ። Wallahi ija qulfii jala illee jira. Bakka lamaan inni uffatu hin danda'ama jechuudha. እንደዚህ Duubaanis akka barbaadde uffatu dandeetta jechuudha. አሁን ገባኝ። አሁን ዘነጠ። አሁን ዘንጠሃል። ዘንጣ መጣች። ዘንጣ ማማሯ ጌጣ ዘንጣ መጣች። ዘንጣ ወንዱ ወንዱ ልጅ አምሮብሃል። ቲሸርት ከስር በግብዳው ቀሚስ ዋናው ላቡ ቀሚስ መስሎልሃል። ቀሚስ። This is This is the man that called ሙሽራ ሙሽርዬ ሙሽራ በጊዜ ግባ መጣ። I glass everybody ሰፋ ሰፋ በጣም። ራሱ ጀላ ኧረ ቲሸርticha baastee moo? Lakki kan Isuma ብቻ uffadhu suufii baddaarraa baasee yookiin ጃኬቱን ላውልቀው ወላሂ። ወላሂ ዘንጥበት በስረኛው ብቻ ዘንጥበት ይሄኛው በሳድርያው ማለት ነው። አዎ። Sirumaa akkas godhadhu baasii asirra godhadhuutii miici faara ምናምን። Hayyee hayyee waaqa uumaa waaqa uumamaa waan hunda qaba cidha deemuu eda yookaan fuudhuu eda. Kanatti yaasaba qashtii. ፀጉሬ ግን ትክክል ነው። ኧረ ትክክል ነው በሚገባ። ወላሂ yes, it's good. ራስተፋር። ራስተፋሪ ሆኗል። ሆኗል። ሆኗል ወይ? ዘንጣል፣ ሸበላ ሆነሃል። ዘንጣ መጣች ዘንጣ መመሯ ሳይጠፋ ታጌጣ ዘንጣ መጣች ዘንጣ ጣ ጣ። በጣም። Hayyee saba qashtii, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haga ammaatti qoosaan ture, amma immoo gara serious issue ta'eetti fida jechuudha. Har'a waan haaraa wayii qabadheen dhufe. Baay'ee yeroo tokko tokko kolfuu qabdu isinis akkuma sabaattuu yoo ilaalle amma detail gaafa ilaallu waa'ee kolfuu fi gammachuu argachuu saba kanaarratti Profeesar Wabiin waan jedhu qaba jechuudha. ምንድነው? ሰው መሳቅ አለበት አይደል? መዝናናት አለበት። Ilmi namaa kolfuu qaba. Akkasuma ture kaameraa ፈገግ በል። እና kolfuu qabdu yeroo tokko tokko jechuudha. So waan nuti goonu hunduma isaa immoo gara arrabaatti hin fidinaa, gara gaddaatti hin fidinaa. Baay'ee gowwummaa qabaannee ምናምን miti yeroo tokko tokko waan tokko tokko yoo hojjennu jechuudha. Abshaalli akka warra social media irra jiru kana hin jiru. Bakka keessumaa baasee isin hima jechuudha. በጣም ብልጥ ናቸው። ቀሩጤ manni social media irra jiru kun jechuudha. Isinitti fakkaata malee. So kanaaf walumaa galatti maal isinitti fakkaate har'a kaniin akka kanatti uffadheef saba jaalatamaa kanaaf entertain gochuu qabdu, gammaduu qabdu, kolfuu qabdu, seequu qabdu jechuudha. Akkuma viidiyoo hin taane ammallee jechuudha dhaamsi kan yeroo hundaayyuu adaraa isinii dhaamadhu maalidha isinitti fakkaate akkuma viidiyoo hin taane jala buutanii share gootanii ajandaa gootanii viral baastan san jechuudha. Viidiyoowwan kaawwanis kan ergaa gaarii daddabarsan sanis meeshee godha. Baay'ee warra social media irra jiran kana jechuudha. Asumaan wanni dubbachuu barbaadu isintuu balleessaa jira. Isin warri hordoftootaa kun isintuu balleessaa jira. Tarii hordoftoonni kiyya akkas ta'uu baachuu dhabdu jechuudha. Yeroo hedduu wanti badii wayyoo jiraate, wanti badaa wayyoo kan share gootanii waliin jettanii maal maal kan viral baastan isin jechuudha. Kanaaf waan gaggaariis viral baasuu baradhaa isin jedha. Egaatii sa'aatiin cidhaallee gahee jira. Mushurrittiinis qophooftee jirti. Har'a mushurraan tun ba'uu isiitiin dura, heerumuu isiitiin dura, gurbaa itti heerumtu sana wajjin wal arguu isiitiin dura fuah fuah jechuu qabdi mitiire? Bareeduu qabdi. Bareeduu. Mimmiidhaguu qabdi. Isuma yaada keessa galchuudhaani kunoo kaameramaan agarsiisi miila dhiquu fi hennaa jechuudha. Mushurrittiidhaa fi miila dhiquu henna. Kanaaf mushurrittii waamnee miila irraa dhiqnaa jechuudha. Duraan haati manaa abbaan manaa isiitii luka irraa dhiqxii miree bareechitee jechuudha. Haayinoota abbaan manaa yoo haadha manaati irra luka dhiqee maal ta'a? Maal rakkoo qaba? Wanti itti hir'atu jira. Wanti inni dhabu jira. Hin jira. Hin jiru. Sanummoo akkanatti zannaxee suufa uffatee faa jedhee guddiidha baay'ee suufni akka intinaa kana jalaan taa'e malee akka sheekaroo beefaa maqaa namaa dha'ullee haraama. ሙሽራው እየመጣች kun haati manaa dhufte jirti, haadha manaa tiyya mushurraani. Isimarraa miila dhiquu heedaa jechuudha. Miila irraa dhiqa. Maal rakkoo qaba? Haadha manaa tiyyarraa yoo miila dhiqe. Please. Kabajamtuu, jaalatamtuu haadha manaa tiyya. Bareedduu taa'i. Qulfii jaalalaa, furtuu jaalalaa, simboo namoomaa. Ani haa kufu. La si jala kufuuti jira. Shaarukaa ta'u lafa oduu jettee dhaqee yoo kana silaa jira. Narra jirta jechuudha. Asitti gabbuu jechuudha. Reef teessoo irra taa'aa turre saba qashtii amma eessa teenye kunoo lafa buunee teenye. Maali kun? Luka sirraa dhiquuf jira. Sirreeffattee dhiqaa? እና ዘንጬ ነው ማቶሽ ዘንጬ ዘናጭ አይደለሽ አንቺ? ሱፍ ሸሚዝ ምን ችግር አለ? አዲስ ነገር create ብናደርግ ማን እኮ ምን ችግር አለ? ዋናው ፍቅር ነው። በእንትን ነው የሚለበሰው ያለው ማን ነው? ና አነቱ ይሄ ኮቱቲ Wanni fakkaata. Sitti hin tolle yoo sitti hin tolle immoo ምን ችግር አለ? ዋናው ላይ ነው። እኔ ቆዳዬን አላወቅኩም ያንቺ ቃን ልክን ቢንቴ ofirraan baasuuf ijoollee. Seriously እዘዥኝ እኮ አንቺ። Kun yoo baay'ee. Eyeglass ውድ ነው ወይስ ገዝቼ እና yeroo baay'ee maalidha isinitti fakkaate abbo Mooqee? Maal isinitti fakkaate? Waanuma baratame ni goona, waan baratame, waan kana dura baratame jechuudha. Amma fakkeenyaaf suufiin bakka baay'een deema miti, cidha fa'aa ittiin deemtaa, sagantaa gurguddaa maal maal irratti ittiin hirmaattaa. በቃ ፕሮቶኮል eeggatti bakka jajjabaa ittiin dhaqxamee ችግር አለው ለብሼ ፋብዬ ዘንጬ የሚስቴ ነገር ባትወበት ይህ ሀሳብ መጣልኝ። ደስ አለኝ በቃ ደስ አለኝ በቃ አባሳዬ የኔ አበባ። Ganama dhuftee kanaaf na jeeqa. Haa? የኔ አበባ የኔ አበባ። Sirba namaan balleessin. Sirba namaan balleessin. Isiin akka kanatti hin sirbine beeksisa. Akkas hin dhageenye. Ani አልፈለኩም እንጂ uummata Oromoo kana halkan tokkotti waa walitti fidee tokko ishii godhu jechuudha. Sirba akkasii baasuu nama danda'u. Karaa gaarii qabdaa? Nama dhugaa? Wallahi. እሺ። Maal dhiqadhe siin jedhee? Lakki አላልኩም፣ ግን ለካ ትርጉም አለው። የሆነ ማያድ የሚሆን ይብራቀዋ። Eeti. Bismillah. Akkanatti luka haadha manaa tiyya irraa dhiqaa jira. Haati manaa tiyya waa hunda tiyya guyyaa darbe viidiyoo isiin hojjette argitanii jirtanii ከፋኛለች፣ ደበረኝ፣ manni natti qabbanaa'ee, natti qorree, bakka wabiin hin jirre natti hin toluu jette, natti qaawweette, aduun nabba'ee jette, manni kiraa nagga'e hoodii nutti ያለው akka gubbarraa gabbiin qabe garaan kiyya haga jalaatitti jechuudha. ላሳያችሁ እችላለሁ። ኦፕራሲዮን እንደዛ አይቀድም። ዶክተር ኦፕራሲዮን hojjetu akka sadiitti garaa si muru albee gubbaa kanarraa gargaarame akkuma waliin jennee research hojjechuu fi ani gara ውጭ ሀገር deemadhee jechuudha. Ani idea ውም የለኝም። Normally intala tana fakkaattu dhiisanii ውጭ ሀገር biraa deemuun sirnaa miti መንከባከብ ነው። Buunee haadha manaateena haa ተንከባከብኑ እና gaafa san isiin viidiyoo san gadhiistee jennaan በጣም ነው የደበረኝ። በጣም። Amma serious haasa'aa jirta moo? ወላሂ serious ነው። ወላሂ እምላለሁ እና dhufee bakka haati manaa tiyya na jalaa xuruuftee ይዘፍዘፋ xiqqoo isii እና haati manaan immoo gaafa ulfa taatu natti hime, namni guddaan natti himeera, dooktorri illee natti himee jira. ተንከባከቢ naan jedhan. Kunuunsi naan jedhanii ለሰከንድ ሊደብራት አይገባም። ከዛ ውጪ ደግሞ daa'ima keenya guddataa gajjechuu hin dandeettu. Daa'ima warra gowwaa kan nuyi jenna jalaa keessan abdii qaba. Akkuma isiniin jedhee nuti warri miidiyaa abshaalaadha. Waa tokko kana nu godha nu hubadhaadha isa sanii. Kanaafi gammaddee itti himee. Ani jechuudha. Hin deemtan jedhee isiniin dura garuu eeguu jedhetti jechuudha. Isinillee as qaba. Yaa zafa itti hafa qaba. Xurii. Maal arrabsitee? Haala na rabsine. Ashi itti kufeeti maal jetti? Gammachuu afaan ibsamneetu natti dhaga'ama. Dhugaa dubbachuudha. Dhugaa dhugaa jechuudha. Amma booda garuu hin deemtu miti jedhe. Aaran deemu. የት መሄጃ የለም። Si dhiisee ነው si dhiisee kophaa kiyyaa eessayyuu hin Sirumatti deemu. fiigeen jedhe ka'ama. ስለምወደው እኮ ማለት ነው። Amma dhugaa dhugaatuuf kabajamtoota hordoftoota keenyaa hedduu takka gammadee jira. Hedduu takka inni dhufanaan jennaan ka'ee ganamaan waan qopheessuu qabu qopheessee ofillee dhiqadhee faa jedhee abbaa manaa kee eeguu qaba jedhee babbareedee isa eegee inni garuu dhiqanne jedhee kun kanarraa dhiqaa jira. Hedduu takka gammadee jira. Warri du'aa nu godhaa turtanillee galatoomaa, amiin jennee jirra. Isin jalaa qeeballee jirra, rabbiillee nurraa qeebalu, isinirraa qeebalu. Gammadee jira. Hedduu takka gammadee jira. Walumaa galatti amma booda na dhiisee hin deemu jedhee yaadaa ishee amma booda waan akkasitti hin deebi'u. Haga danda'een amala kiyya sirreeffatuu fi yaala, waan godhe jedhame hin godha. Bakka walumaa galatti ittiin deebi'u. Wanni bultii caalee hin jiru. Wanni jireenya ofii caalee hin jiru. Wanni jireenya mataa ofii caalee hin jiru. Kanaafuu amala keenyallee sirreessuun sirratullee dirqama keenya. Mitiire? Mitiire? Yaa. Itti garuu waan sirreessuu qabdu sirreessaa. Haala sirreessee jira, bu'anii miila namaa dhiquu jechuun baay'ee. Amma kanallee biraa baasanii fuula kee argamu. Hin argine. Kana qaama tokko sirra. Okay. Bishaan baay'ee eessattuu hin arganii bara fuula kiyya eessattu isaasaalee ውስጥ እኔ የማስበው amma boru waan nu yaadu hin beekamu, kabajamtoonni hordoftoota keenyaa jechuudha. Maal akka ani yaadu hin beekan. Inkwaan akka kana hin arganii fuula kiyya arguu dhabuu miti jechuudha. Mul'atu garuu fuulli. Yaada mul'atu. Xiqqishuudha bara. Lakki, guddaadha. Guddaadha. Ashuu guddaadha achi keessatti. Baay'ee guddaa. እና እሷ አንድ ወደ እኮ። Kanaaf kabajamtoota hordoftoota keenyaa jechuudha. Yeroo baay'ee kaa. Gama kiyyaan garuu Ayyee. na dhiistanii jirtanii, amma garaan dhiifama na gootanii jirtanii, warri social media gama abbaa manaa kiyyaan jirtan na dhiiftanii jirtanii. Hangama kiyyaan ittiin deebi'u jedhee egaa maal jedhama kun waa tadhee na dhiisaa kaa'amu rabbumaa jedhanii namaa dhiisanii bar mitiire. Ee, wallahi rabbumaa jedhaati dhiisaa fiidha. Yaa like nutis jireenya keenya sirreeffannee haga nu danda'ametti viidiyoowwan babbareeda waan namni irraa baratu, waan namni irraa barate jennee yaadnu gadi isinii dhiisuudhaaf yaalle jechuudha. Kanaaf isiniis wanta gaggaarii sanas jechuudha. Akkuma wanta badaa keenya baay'ee ilaaltan jala buutanii nu hordoftan keenya qofaa miti, kan nama biraas jechuudha. Kanaaf kabajamtoota hordoftoota keenyaa, isuma dhugaa isiniin jedha, har'a qoosaa fi miti viidiyoo kana kan inni hojjechaa jiru, dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. Ifa manaa gootee mire? Ee, si godheera. Wallahi seeruma kana sirnaati yeroo baay'ee hin kaayyeeffadha normally. Social media irratti gadhiisuun maaliif barbaachise, maaliif akkana gochuun barbaachise naam jechuu dandeessu normally. Meetarii dhiirri biraas irraa baratee haadha manaa isaarraa akka miila dhiquuf jechuudha. Atama miila dhiquu moo dhiifama gootee siin jedha. Si moo dhiifama si godheera, maa dhiifama godhuun bar gadi jechuun bar mataan isaa dhiifama bar. Sanuu luka namaa dhiquun jechuun immoo sanirra darbeeyyuu luka namaa dhiquun hagam akka inni baay'uu qabu hawaasni kun bareechee beekaa jechuudha. Audienceiin keenya sirriitti beeku. Mee dhiqisee. Ayyee. Hojjechuu biraa miti. As bira dhiqi. As bira. Ash. Kottee kottee sirriitti faaqii dhiqi. Ayyee. Kanaan ni qodda. Harkuma keetiin faayitee dhiitu. Akka akkamiti. Kanas sirrii baasa. Kanaaf dhiironni wabii irraa baradhaadha. Haadha manaa keessanii. Dura jiisii jiisii na faayite. Kana jechuudha. Ol qabatu xiqqoo. Wabii. Akkana dhiqee dhiquu qabdu jechuudha. ምንድን ነው የምትጃጃለው? amma አንዳንድ ደግሞ እኛ አይጠፋም እና dhufee afaan bana haadha manaa keetirraa oo. Bira jalaa dhiqi. Wabii jedha. Ayyaa biyya qoy akkasii miti. Faana duubaa dhiqi. Wabii. Galteeri amanaan jiru bara. Galee bakka deebi'ee deebi'ee. Ara qoy akkasii godhini. Oo, akkasii yaadii kan qoshasha. Mee qoshasha isa bira qabu. Ishitti mul'atu beenu maayikirooskooppii ilaalaa irra. Kanaan galtee qoshasha jettaa? እስቲ Inni as bira as bira. የቱ እዚህ ጋር Boru. Kanaafuu meetiraan safartee dhiibta. Wabii. Meetiran qabu. Oo. Wabii jedha. Maal ነገር ነው ዙ Kan inni biraa iyyuu ka'e. Wabii. Galtee. Ee. Deebi'ee bara. Galee bakka. Galtee. Haadha manaa kiyya wajjin jiraachuuf murteessee galeen jira. Waadaa gala jechuudha. Nyaata qulqullina daga. Ani akka abbaa manaa tokkootitti haadha manaa kiyya wajjin jiraachuuf walii galee, waan isiin naan jette fudhadhee, waan inni jedhe isillee fudhattee jiraatuuf galee jira jechuudha. Walumaa gala maal isin jechuu barbaade isin fakkaate har'a like ayyee haadha manaa keenyaa qaqqabuuni, especially yeroo isaanii waan akkanaa kana keessa jiranii barumsa guddaa fudhate, baay'ee waan guddaadha kan tamaare. Haadha. Haadha manaa keenya qaqqabuun, kunuunsuun, lukuma qofa irraa dhiquun kunuunsitaa maal maal naan jechuu dandeessu, haga naa danda'ametti waan danda'ame kamuu gochuudhaaf jechuudha. Especially kanaa achi. Kana dura anillee balleessaan qabu jechuu hin danda'u, badiiwwan tokko tokko numa jiru. Yoo isiin kana fidi jettu, yoo isiin kana godhi jettu, yoo isiin kana kan kuni haa ta'u, kuni haa ta'u, hayyee, kuni haa ta'u gaafa isiin jettu taasisaan turre, of course, garuu kana booda sirrachuudhaa fi murteesseen jira jechuudha. Quban jenne gottee jedhe. Murtee jira. Hayyee, hayyee, hayyee. Qifuudhaan. Maal dhiphisu kun akaafa? Hii. An akka isin jedhu qubni tun jedhe. Dhiphisu. Cufee. Haran cufne. Amma wabii. Wabii. Yoo. Waan an godhi isin jedhe naa goota. Maal godhe? Amma booda. Du'i jedhiin du'a. Du'i anuma kan amsi of keessaa an godha. Stop. Awuzubillah. Ani waa du'i isin jedhaa jajjammar. Jira dhufuu sitti iyyaa jira. Na ajajeerti. Jira jika. Akka sanii hiidetti. Maa gaafa duraatu sii du'a naan jettee hin bara. Agartee hin deemtee. Wayyoo wayyoo suuta eegaa. Harka kan baataa harkaa. Haala malee. Hayi tan walii bitamta. Tani mooqa. Ayyee. Wabii. Ani garuu dhugaa dubbatuuf hedduutu akka gammadee bara. Deebuu kiyyatti maalirra dirqama bara. Manni kiyyaa oo'yaadha. Nama guba bara. Cos nama godha bishaan fidi. Tira godda. Ino gubaara bara. Haa ta'u mee. Ol qabi. Kan walii bitamta. Kana sirriitti turaa? Kanaan sirriitti deemta. Yaa nama qoroqqotu. Asirra biqila. Bakka kana hunda garuu maaluma qabamee qoshaashama kamtu beemee. Deefaa godhee bara. Wallahi mee kanaa fi ila asii qabiitii aga asii fi kanaa ol ka jiru laal. Wantoonni qabachuu. Garaagarummaa isaa kun akka diimatan argitu. Baay'ee salaataa bara wanni na seeta. Baasee. Bakka bishaan nasaa fida. Beekeka. Kana godheeti. Kana godheeti. Haadhoo bakka. Akka wanni hin jenne ishee. Akka hin jenne sirriitti. Akka akkasuma ishee bishaan fidee. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa, akkuma argaa jirtan jechuudha, wabiin galee jira. Galata isaa gahu. Galanni isaa gahu. Ani iddoo takka gammadee jira. Dhugaa dubbatuudhaaf akka waan dhaamsi ani isinitti dhaamadhe naa gaheeti. Gale jedhii naa galchaa jedhee akkuma isin kadhadhe akka waan isin naa galchitaniiti jechuudha. Hedduu takka gammadee jira. Hedduu takka gammachuu daangaa hin qabne natti dhaga'ame jechuudha. Amma immoo akka inni akka amma booda walitti hin buune waa'ee nu godha, amma booda akka Rabbi waan hamaan isin dura nu dhaabne jechuudha. Warri isaa bilbiltanii gali jettanii illee hunda keessanuyyuu hedduu takka isinillee naa galatoomaa isiniin jedha. Dhaamsa kiyya isa biraan naa ga'uu keessaniif hedduu takka galatoomaa isiniin jedha. Fidde? Waaqa uumaa, waaqa uumaa ganamaa. Gashaa gaashaa naan jedhu. Gaashaa. Miidhaja. Miidhaja. የአጥንት ፍላጭ የልቤ ኮርኒስ የአስተሳሰቤ ጥግ ነው። በቃ በቃ የአስተሳሰቤ ጥግ በቃ። ስራ ደርሳ ማንተው በቃ ቆይ dadhabee ቆይ mee. የአስተሳሰቤ ጥግ። ናፍቆቴ፣ ህይወቴ፣ ትዳሬ፣ ህይወቴ ህይወቴ፣ አመለካከቴ፣ አመለካከቴ፣ የልቤ ኮርኒስ፣ ልቤ ኮርኒስ፣ የአስተሳሰቤ ኮምፓስ። ተው ግን ግፍ ነው ተው። Hayyee, akkanatti qashtii bareechinee jira jechuudha. Ilmi kee si haa dhiqu. Amiin, amiin. Ilmi kee sirraa haa dhiqu. Amiin. Sababa isiin na dhiitee ilma kanarra dhiite. Ilmi kee gad jedhee si haa Amiin, amiin. Si haa ajajamu. Amiin, amiin. Amiin. Ilmi kee sirraa dhiqu. Amiin, amiin. Ilmi kee sirraa dhiqu. Amiin, amiin. Ilmi kee si haa ajajamu. Amiin, amiin. Ayyee. Aanirraa ishee rabbi taa'u. Wallee rabbi taagutu kan jennaa asumatti goolabna jechuudha viidiyoo keenya har'aati. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.